السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hawaasa kiyya jaalatamaa kabajamaa, bakka isin jirtanitti nageenya Rabbii isin bira haa jiraatu mara keessanuu isiniin jechaa. Live jihaa YouTube kanaan inshallah asiinis hordofaa. Warri ammootu like hin godhin like godhaa, subscribe godhaa. Baarakallahu fiikum, inshallah addunyaa fi akhiratti Rabbi isin haa kabaju. Nama hin argin biraan share share godhaa, ammootu wal biraan gahaa. Guyyaa har'aa kana warri abjuun isa rakkiftee, manaama halkanii guyyaa manaama agarri, sheeka manaama nuu hiikaa, manaamaan rakkannee warri jettaniitiin hin dubbattan, akka ajaa'ibaatti ammootu guyyaa har'aa kana barattanii deemtan jechuudha. Share godhaatii wal biraan gaha. Namni hedduu mumkin na jalan jiru waan taateef, nama hedduu bira hin gayu waan taateef, baarakallahu fiikum, waliif daddabarsaa isinin jedha. Warri irra jirtan aga nama torba moo nama shanii seentaniitiin hin jirtanii. Abjuun akkuma beeytan, الرؤيا تنقسم إلى ثلاثة أقسام. Abjuun bakka sadihitti qoodamti. Abjuun bakka meeqatti qoodamti? Manaamni yookaan abjuun bakka sadihitti qoodamti. Kanaaf namni hedduu ani manaama argee, manaama badaa argee, ka nyaatamu argee, ka nama ajjeesu argee jedhee cinqama. Wajjaan baafachuun barbaachisaa jecha. Abjuu bakka sadihitti qoodamtu tana keessaa abjuun takka الرؤيا الصالحة jedhamti. Manaama gaarii. Manaama gaarii، وهي بشرى وفرح وهي من عند الله سبحانه وتعالى. Abjuu gaarii waan si gammachiisa. Manaamaan raftee waan si gammachiisa, waan itti gammaddu yoo agarte, abjuun suni Rabbi biraa tahuu beeki. Abjuun suni Rabbi biraa tahuu beeki jecha. Ittiin gammadi, manaama keessatti waan si gammachiisaa yoo agarte, abjuu takka tun. Lammaffaan حلم, abjuu fokkattuu، يكون من الشيطان, shayxaana irraa argamte. Abjuun fokkattuun, manaamni fokkataan eenyu irraa argama? Shayxaana irraa argama jecha. وهي تحزين وتخويف وأذى. Hin sodaattaa, waan si sodaachisaa, waan ammootu si jibbisiisaa, akkasuma waan azaa si godhaa agarta manaamaan, yookaan ka shayxaanni si ukkaamsu, ka namni du'u, ka nama dhukkubu, ka yookaan ilmi kee waa sirraa tahu, ka yookaan atummaan kunuu waa taatu agarta jechaadha manaamaan. Abjuun akkanaa tuni ammootu ta shayxaanaati. Yoo abjuu akkanaa tana agarte, irraa maganfattee namattis hin himtu. Waan ammootu abjuu badduu yoo agarte waa hedduu goota. Sanirraa isa kara dhumarratti goona. Waan ammootu abjuu badduu yoo agarte akkamitti ofirraa du'aa maalii kadhatta ka jedhu dhumarratti itti dhufna. Abjuun sadaffaa أضغاث أحلام. Homa lubbuun teessitti haasoyte arguati. Homa nafseen teessitti haasoyte, guyyaa waa yaadaa oltee, waan akkanaa akkanaa arge, ani waan akkanaa akkanaa yaadaa, osoo akkana godhee mallaqa akkanaa argadhee, ebeluun kun na jibbaa, ebeluun kun na jaalatu jettee guyyaa garaa keessatti, qalbii keessatti yaadaa ooltee, galgala wayta rafte akkasumatti agarte jecha. Kunillee manaama osoo hin tahin حديث النفس, homa lubbuun sitti haasoyte, homa nafsee teetiin guyyaa yaadaa oolte san agarte jedhamaaya. Lamaan kun nama yaachisu jecha. Kaama shayxaanaa waan nama jibbisiisu kana yoo agarte, akkasuma waan ufii yaadaa oolte kana yoo agartu taate, homa takka illee si yaachisu, kuni waan sodaattullee hin qabduu jechaadha. بارك الله فيكم. Warri irra jirtan kuni walii daddabarsa. طيب. Lammaffaan sada achi dhumateerti. Abjuun sadiinuma tana achi dhumatteetiniin jirti. Abjuun tun maal akka taate, Rasuulli ammoo abjuun maal akka jedhan isinit fida jecha. Rasuulli keenya صلوات ربي وسلامه عليه maal jedhan? لم يبق من النبوة إلا المبشرات jedhan. Anbiyyummarraa, nabiyyummarraa, waan ammootuu Rabbi waxyii namatti godheetiniin nama beeysisurraa wanni takkayyuu hin hafne jedhan, gammachiiftuu malee. Gammachiiftuun suni maa inni jennaaniin sahaabaan gaafatanii, الرؤيا الصالحة, manaama gaariidha. Manaama gaarii, ati manaama gaarii raftee abjuu gaarii yoo ka agartu taate, wanni suni khayrii tahuu beeki. Abjuun suni Rabbi irraa tahuu beekiiti Rabbii kee faarfadhu jecha. الحمد لله رب العالمين jedhe. Ka jannata seentu agarte. Ka ilma gaarii agartu argattu agarte. Ka heerumtu agarte. Sii galaa miti? Ka ammootu ibaadatti jabaattu agarte, waan si gammachiisa manaama gaarii yoo agarte, alhamdulillaahi rabbil aalamiin jedhi. Fahiya qixaa min annubuwwa, isiin ammootu walakkaa nabiyyummaati jecha. Muraa ammootu nabiyyummarraa taate. Silaa Rabbi Qur'aanaan waxyii buusee akkana akkana jedhaa miti zamana rasuulaa keessa. Amma hoo waxyii waan hin jirreef, manaamumaan yookaan abjuudhaan waan gammachuu, waan si gammachiisa agartaa jecha. Baarakallaa fi abjuu gaarii yoo agarte, Rabbiin faarfatte. Xayyib, abjuu tana yoo agarte, osoon argin abjuu tana yoo arge jette hoo? Namni hedduu amma nama garii ufitti dheessuu jedhee, si jaalata haa jedhaniiniif, ebeluun kun yookaan si kabaja haa jedhaniiniif, homa manaamaan hin argin arge jedhee dubbata. Rasuula caqasi waan jedhan. Idha iqtaraba zamaanu jedhan, zamaanni yoo dhiyaate, yaani qiyaamaa yoo kalooyte jecha, qiyaamaa yoo kalooyteetiniin jette. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Warra ammootu salaama gaafattan, wa alaikum salaam. Share walii godhaa, share goggodhaa, guruppii garagaraa irratti achi ergaa, Facebook irratti achi share godhaati wal biraan gaha. Rasuulli keenya salawaatu rabbi wa salaamu alayhi maal jedhan? Idha iqtaraba zamaan, qiyaamaa yoo kalooytee jedhan, qiyaamaa yoo kalooyteetiniin jette, lam takad ru'ya almu'min takdhib, manaamni namni muslimaa tokko argu, manaamni namni yookaan abjuun namni Rabbitti amane argu kijiban taatu jedhan, kijiban taatu jedhan. Wa ru'ya almu'mini juz'un min 46 juz'an min annubuwwa. Nabiyyummaa roga 46rraa abjuun illee isii takka jedhamteetiniin laakkawamti jecha. Manaamaan waa arguun Rabbirraayi. Namni eega rafee qaamni isaa uf wallaaleetiniin jedhe, bakka rafutti waa arguun, wanni kun Rabbirraa tahuu beekee, manaama gaarii yoo taate, wanni suni dhugaadha jedhee itti amanuu qaba jecha. Wanni suni dhugaadha, manaamni gaariin kun rasuulli keenya Rabbirraayi jedhanii dubbatanii jettee, manaama gaarii yoo agarte, alhamdulillaahi rabbil aalamiin jettee Rabbii kee faarfatta. Tayyib, akkanuma rasuulli keenya salawaatu rabbi wasalaamu alayhi maal jedhan hadiisi biraa keessatti? Man ra'aanii fil manaam jedhan, namni manaama keessatti na argee jedhan. Namni hedduu amma rasuula manaamaan agarre jedhu. Nama hedduu ka rasuula manaamaan agarree jedhu. Rasuula manaamaan arguun akkamitti agarte yoo jedhaniin, dhibbaan dhibbatti fuula isaanii illeen agarree, dhibbaan dhibbatti yookaan isaan illeen agarree, ani rasuula faanaan jedhanii jedha. Rasuula akkasitti miti ka argamu. Rasuuli akkuma Rabbi isaan itti uume sanitti, ka dheeraan tahin, ka gabaabaan tahin, ka qaamni isaanii furdaan tahin, qaamni isaanii wasseenaa, mataan isaanii akkaan ammootu ka bareedu. Rasuula yoo akkasitti ifaan ifatti ka agartu taate, man ra'aanii fil manaami, namni manaamaan abjuudhaan na arge jedhan rasuulli, fasayaraanii fil yaqdha, wayta dammaqeetiniin jedhellee akkasumatti na arga jedhan. Kana jechuun maa inni? Guyyaa qiyaamaallee akkasumatti na arga jecha. Namni manaamaan rasuula arge guyyaa qiyaamaas rasuula keenya salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi ni arga jechuu. Maaliif akkana jedhan? أو كأنما رآني في اليقظة لا يتمثل الشيطان بي jedhan. Shayxaanni anaa kanatti hin fakkaatu. Shayxaanni waan birootillee yoo ka fakkaatu taate, manaama keessatti sheeka si fakkaatuu dandaya, qeeysii si fakkaatuu dandaya, jinnii si fakkaatuu dandaya, garuu rasuulli shayxaanni anatti hin fakkaatu. Namni manaamaan na arge gaafa ammootuu du'ee kaafamullee anuma argaa jedhan, anuma argaa jedhan. Kanaaf namni rasuula dhibbaan dhibbatti agarte, alhamdulillaahi rabbil aalamiin jedhiiti, rasuula keenya salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi gaafa ammootu duuteetiniin jettellee ni agarta jechaadha, insha Allah. Tayyib, manaama yoo agarte akkam goota? Manaama yoo agarte yookaan abjuu yoo agarte akkam goota? Maal godhutu sirraa eeggama jennaaniin, idaa ra'a ahadukum jedhan rasuulli, tokkoon keessan abjuu yoo arge yookaan manaama yoo arge, ru'yaa yuhibbuhaa, manaama jaalatu, manaama sitti tola, kasi gammachiisa yoo ka agartu taate, fa innamaa hiya min Allaahi ta'aalaa, manaamni suni Rabbi irraayi. Rabbitu manaama gaarii si gammachiisu san si agarsiise. Falyaxmadillaaha calayhaa, Rabbiin irratti faarfatee, yaa Rabbi faaruun sitti haa jiraatu jedhee Rabbiin faarfatee, wal yuhaddith bihaa, manaama sanis namatti haa himu jedhan. Ilalaa, lamma agarte, manaama agarte, manaamni ati agarte kun manaama fokkataa miti, manaama si gammachiisu, manaama gaariidha, waan khayrii agarte. San booda wanni sirraa eegama maa inni? Rabbiin faarfatu awwala. Aboo, waan eda bara manaama akkanaa arge, manaama akkam agarte? Aboo, ka jannata seenu arge. Maasha Allah, tabaarakallah, alhamdulillahi rabbil alamin jedhe. Manaama akkam agarte? Aboo, manaamaan ka Qur'aana qara'u arge. Si galaa miti? Ka Qur'aana qara'u arge. Manaama akkam agarte? Haadha abbaan kiyya ka jannata seenan arge. Manaama babbareedaa kana yoo agarteetiniin jette, Rabbiin faarfattee namatti himta jecha. Nama gaarii, nama ammootu manaama kanaan sii gammadu, nama manaama ajaa'ibaati jedhee sii gammadu, nama akkasiitti himta jecha. Manaama bareeda yoo agarte, Rabbiin faarfatta. Maal goota? San booda nama jaalattutti himta. وفي رواية، riwaayata akkatti maal jedhan? فلا يحدث بها، manaama akka namatti hin himnee jedhan Rasuulli. Abjuu agarte akka namatti hin himnee jedhan. Eenyuun malee? إلا من يحب، nama jaalattutti malee. Nama namni kun na hin waanyu, abjuu kana yoo itti himeetiniin jedhe hamtuu natti hin dalagu, na jaalata, waan khayrii naa yaada jettee nama yaaddu malee, nama birootti akka manaaman himne jedhan Rasuulli keenya صلوات ربي وسلامه عليه. Maaliif jennaaniin, nama manaama kanayyuu yoo argeetiin hin jedhe si waanyutu jira. Nabiyyallaahi Yuusuf gaafa manaama arge, gaafa ammootu aduu naa sujuuddu arge jedheen, abaan maal jedheen? Abaan "لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا". Manaama agarte kuni, aduu fi jiini namaa sujuuduun kuni, ati uf duratti nama guddaa taata, obboleeyyan teetitti hin himin jedhaniin. Obboleeyyan teetitti hin himinii jedheen jecha abbaan mucaa ufii kana. Manaamuma saniin akkasuma akkuma manaama arge san, Nabiyyallaahi Yuusuf eegasii dandeettii guddaa argatee, nabiyyii tahee, mootummaa tahe jecha. Sii galaami? Kanaaf manaama bareedaa, abjuu bareedduu yoo ka agartu taate, wanni ati namatti himtuuf hin jiru, nama jaalattu malee. طيب، وإذا رأى غير ذلك jedhan. شوف، yoo ammootu abjuu badduu, manaama hin jaalan, waan si jibbisiisa, ka namni si ajjeesu, ka ati nama ajjeeftu, ka namni fannifamu, yoo manaama fokkataa yoo agarte, walumaa gala مما يكره، waan si jibbisiisa، فإنما هي من الشيطان، manaamni suni shayxaana irraayi jedhan. Manaama shayxaana irraa taate san akkasi. Manaama gaarii yoo agarte namatti himtaa. Namni itti himtu eenyunni jenne? Nama jaalattu jenne. Nama jaalattutti manaama gaarii himta jecha. Manaama ammootu hin jaalanne, waan si jibbisiisaa yoo ka agartu taate, eenyutti? Nama tokkottuu himtu. Nama tokkotti manaama waan si jibbisiisaan himtu. فإنما هي من الشيطان، manaamni fokkataan suni shayxaana raayyii jedha Rasuulli keenya صلوات ربي وسلامه عليه. Maal goota garuu? فليستعذ من شرها، hamtuu manaama saniirraa maganfadhu. "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم" jedhe. ولا يذكرها لأحد، nama tokkotti akka hin himne. فإنها لا تضره، manaamni sun homa takka miidhaa takkallee sirraan hin geettu jedhan. Miidhaa takkallee sirraan hin geettu jedhan Rasuulli keenya صلوات ربي وسلامه عليه. Osoo Rasuulli akkana jedhan, hawaasni cinqamee cinqaa keessa galee, amma nama akkanaa argee salphadhe jedhee, manaama nama jibbisiisu, ka yookaan nama ajjeesu, ka ufii du'u argee namatti himee waliin rakkata jecha. Abadan waliin hin rakkatin. Manaama gaarii yoo agarte, alhamdulillaahi jedhii nama jaalattutti himi. Manaama fokkataa, waan si jibbisiisaa yoo agarte, shayxaana raayi, "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم" jedhii maganfadhuuti nama tokkotti hin himini, rakkinna takkallee sirraan hin geettu jedhan Rasuulli. Hadiifni kun hadiisa Bukaarii Muslim, hadiisa sahiha jecha, dhibbaan dhibbatti hadiisa sahiha ka rakkinna takkallee hin qabne. طيب، hadiisa biraa keessatti Rasuulli keenya صلوات ربي وسلامه عليه maal jedhan? الرؤيا الصالحة yookaan manaamni gaariin jedhan من الله، Rabbi irraa jedhan manaamni gaariin. والحلم من الشيطان، manaamni fokkataan ammoo shayxaana irraa jedhan. Abjuun fokkattuun shayxaana irraa jedhan Rasuulli keenya صلوات ربي وسلامه عليه. فمن رأى شيئا يكرهه، namni waytarafu abjuudhaan yookaan manaamaa waan jibbu, waan fokkataa yoo ka argu taate، فلينفث عن شماله ثلاثا، yeroo sadi bitaa isaatti haa tufu jedhan. Rafaa jirta, manaama fokkataa agarte, wayta lafaa kaatu akka waan si ajjeesanii fuuraan qaata sirraan jige, akkam goota? طيب، فلينفث عن شماله ثلاثا، yeroo sadi bitaa keetitti tufu. Waytuma hirriba akkana dammayxe. Xiqqeessiteetumaan yeroo sadi bitatti tufta jecha. San booda hoo wal yata'awwad min ash-shayxaan, shayxaana irraa ammootuu maganfadhuu jedhan. Shayxaana irraa maganfadhuu jedhan Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Maaliif jennaan, fa'innahaa laa tadurruhu, miidhaa takkallee sirraan hin geettu. Miidhaa takkallee sirraan hin geettu jecha. Wanni amma isin qabattan maa inni abjuu yoo agarte, abjuu fokkattuu agarte taanaaniin, yeroo sadi bitatti tufi. Waytuma hirribaa kaate yeroo sadi bitatti tufiiti, san booda a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim, yeroo sadi a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim, a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim jedhi, akkasitti irraa maganfadhu. Homa takka abjuun sun yookaan manaamni sun miidhaa takka sirraan hin geettu jecha. Hadiisa biraa ka Jaabir keessatti Rasuulli keenya salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi maal jedhan? Idaa ra'aa ahadukum ru'yaa yakrahuhaa, tokkoon keessan manaama jibbu yoo arge, bitaa isaa yeroo sadi haa tufu, ammallee shayxaanatti, shayxaanarraa yeroo sadi haa maganfatu jedhan. Kama amma isinii hime kana jecha, kama amma isinii hime kana. Garuu asirratti daballi jiru maa inni? Wal yataxawwal an jana alayhi, cinaacha awwala irratti rafaa jiru sanirra. Yoo fakkeenyaaf mirgarratti rafaa jiraate, bitarratti yoo ka rafaa jiraatu taate, manaama akkasitti yoo arge, cinaacha itti agarte sanirraa dirra kee jijjiiradhu jecha. Akkamitti jijjiirratta dirra kee? Yeroo sadi jettee tuftee jechaadha. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim yeroo sadi jettee, san booda cinaacha kee kara manaama itti agarte sanirraa kara birootti ammootuu jijjiirtaa jecha, kara birootti jijjiirta jecha. Barakallahu fi. Rawaahu Muslim, Muslimtu odeesse hadiisa kana. Hadiisni martuu ammoo la ee Muslimtu odeesse, hadiisa ajaa'ibaati, hadiisa qulqulluu jecha. Xayyib, kuni warra manaama argeefti. Warra manaama argeef akka shari'aa Islaamaatti faayidaan manaamaa isa kana. Ammootu manaama fokkataa yoo agarte waliin hin cinqamin jechuunillee akka Rasuulli nuu himan kana jecha. Manaama khayrii, manaama jaalatama, kabajama, waan si gammachiisaa agarraan Rabbii kee faarfadhuutii itti fufi. Manaama fokkataa, waan hin jaalanne, waan yaada sitti buusaa yoo ka agartu taate, a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim jedhi, bitatti yeroo sadi tufi, kara itti raftu san irraa dirra kee gara galfadhuu jecha. Xayyib, namni ammootu osoo manaama hin argin ani manaama arge jedhu hoo? Osomaa manaaman argin manaama argee jedha kijibaan. Aboo bar manaama arge. Manaama akkam agarte? Manaama akkanaa akkanaa argeemi, abjuun natti dhufteemi jedhaan. Abjuun kamaal taatu agarte? Abjuun kaate akkanatti bakka akkanaa deemtee, bootaa akkanaa dhayxee, mucaa akkanaa akkana goote. Kijiba lafaa kaasee oofa jecha. Ni kijiba, abjuudhaan argee jedhee kijiba. Xayyib, Rasuulli maal jedhan nama kanarraallee dubbatan? Inna min a'zami alfaraa jedhan, irra badaan kijibaa, irra badaan, irra fokkataan kijibaa, an yaddaci arrajulu ilaa gayri abiih, nama abbaa isaa hin tahin abbaa kiyya jedhee himatuudha jedhan. Fokkataan kijibaa, mataan kijibaa maa inni? Nama abbaa kee hin tahin ebeluun kuni bar abbaa kiyyaa jettee himatta, yookaan nama haftaamii wayii, abbaa qabeenyaa wayii ilaalte, bar abbaan kiyya isaa faa jettaan jecha kijibaan. Kunillee irra badaadha. Abbaan kee hiyyeessa tahee, miskiina tahe, nama ijaa hin agarre maan taane, abbama kee ka dhugaa san himadhu malee kijibaan abbaa biroon himatin. Tayyib, aw yuraa caynahu maa lam tara, yookaanii ija isaa tana waan ijji isaan argin manaamaan, ani bar abjuu arge, manaamaan si arge, ati aboota akkanaa akkanaati, mucattii akkanaa akkanaati, manaamaan bootaa akkanaa akkanaa dhayxee jettaan. Ee wallaahi dhugama jettettiin, isiinillee fayyaalettiin dhugama jette, bar dhugaa keeti jettiin jecha. Manaamaan abjuuwaan hin agarre arge jechuunillee namni suni ammootu nama akkaan kijibaatedha. Rasuulli keenya salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi nama kijibaa, nama huffee jecha, ka homa takka dubbiin isaa fudhatama hin qabne. Aw yaquula ala rasuuli maa lam yaqul, takkii ammootu nama waan Rasuulli hin jedhin Rasuulli akkana jedhan jedhee dubbatee jedhan. Kijibni fokkataan meeqa jecha amma? Irra badaan kijibaa sadi jecha. Nama abbaa ufii malee nama biroo abbaa kiyya jedhee himate takka. Nama ija isaatiin manaama hin argin ani manaama akkanaa akkanaa arge jedhee dubbate lama. Nama waan Rasuulli hin himin yookaan waan Rasuulli hin dubbatin Rasuulli akkana jedhan jedhee dubbate. Sadiin kun kijiba keessaa isa mataa jecha, isa mataa. Akkasuma Rasuulli keenya salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi maal jedhan? Namni manaamni isaa dhugaa namuma yeroo kaanuu dhugaa dubbatuu jedhan. Asdaqukum ru'yaa asdaqukum hadiisan jedhan. Namni manaama keessatti illee abjuu arge jedhee dhugaa dubbatu namuma wayta kaan dhugaa dubbatuu jedhan. Namni wayta kaan huffee oofu, akkanumaan ani waan akkanaa akkanaa dalage jedhee namni duraan kijibu manaamallee akkasumatti kijiba. Wanni barate attan namni zaahiraan kijibuu barate manaama keessatti illee hime kijiba jecha. Homa hin argin arge jedheetiniin ammootu kijiba jechaadha. Baarakallaahu fiikum. Kanaaf gabaabinnatti wanni nu amma borumsa kanarraa fudhannu waa'ee manaamaa kanarraa, manaama gaarii yoo agarte, manaama si gammachiisaa yoo agarte, ihmad rabbak, Rabbii kee ammootuu faarfadhuutii nama jaalattutti himi jecha gabaabinnumatti. Manaamni suni Rabbi irraayyi gammachuudha. Inni lammaffaa, manaama si jibbisiisaa, manaama fokkataa, waan qalbiin tee ittiin gammanne, abjuu qalbiin tee ittiin gammanne yoo ka agartu taate, yeroo sadi bitaa keetitti tufiitii shayxaanarraa yeroo sadi maganfadhuutii san booda dirra itti kara itti garagaltee rafaatiniin jirtu san jijjiirta jecha. Kara itti garagaltee rafaa jirtu san ni jijjiirta. Kana booda abjuun sun homa takka illee sin gootu. Osoo nama ka ajjeeftullee agarte, osoo namni ka si ajjeesullee ka agartu taate, fa innahaa laa tadurruka, miidhaa takka sirraan hin geettu jedhan Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Abjurraa wanni isin fudhattan haganuma jecha. Ammas abjuudhaan ahkaamni shari'aa islaamaa hin raawwatamu. An abjuun waan akkanaa akkanaa argee, mucattii san ta akkana zinaa dalaydu arge, abjuun ajjeefamuu qabdiin hin jiru. Mucaa san ammootu abjuun ka kijibu argee, inniin suni kijibaadha jechuu hin dandeettu. Sii galaa miti? Abjuudhaan murtiin ammootu hin godhamu jechaadha yeroo ammaa kana. Ahkaamni shari'aa laa yata'allaq birru'ya. Ru'yatti ammootuu hin rarra'u. Shari'aan teenna waa marayyuu lafa keettee guutamtee hir'ina takka malee lafa keetteetiin ammootuu biraa tarte. Garuu ati manaama gaarii yoo agarte itti gammadii nama jaalattutti himii. Manaama fokkataa, abjuu fokkattuu ta sin gammachiifne yoo ka agartu taate, nama tokkottuu hin himinii, sodaatinillee, miidhaan isin sirraan geettu takka hin jirtu jechaadha. Baarakallaahu fiikum. Warra dhageeffattanii hordoftaniitiin hin jettan, Rabbi ammootuu isin haa milkeessu. Share walii godhaatii wal biraan gaha. Asiinillee ammootuu bakka yuutoppii kanaanis na hordofaa isinin jedha. Baarakallaahu fiikum. Bakka maraanuu waan dandahaniin ammootu yoo namni nama dhageeffatee atis waan beeyturraa namaa himteetiin hin jette, atis Rabbi irraa kheyrii argatta. Ka share walii godhee ammootu waliif dabarsee like godhee akkasuma subscribe godhellee ammootu kheyrii Rabbi irraa argata jechaadha. Marti keessanuu inshaallah jajjabaadha, wal jajjabeessaatii garee garagaraa keessatti WhatsAppiin haa ta'uutii walii ergaa, Facebook irratti share godhaati waliif daddabarsaa isinin jedha. Baarakallaahu fiikum. Rabbi isin bira haa jiraatu, alaa mana keessan Rabbi isin haa tolchu. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu isinin jedha. Yaada keessan ammoo ka qabdan koomentii jalatti barreessaati. Akka Facebookaa san koomentii waan hin heddummaanneef dubbisaniitiniin isinii deebisuun ni dandahama jechaadha. Jajjabaadha, nagaa keessa tura. Baarakallaahu fiikum.